الله أكبر. الله وبركاته. إخواني وأخواتي، هنجر تنيمي، جزاكم الله خيرا وبارك فيكم. Mee kanaafuu obboleewwan kiyya، Imaamu Ahmad nama akka reefuutti seenaa isaa dubbannisanii nama akhlaaqa bareeda qabu، nama akhlaaqa qur'aanaa qabu، nama qur'aan isa qulqulleessee hadiifni rasuulaa isa qulqulleessee lafa isa kaahe jechuu. Nuti beeytu akhlaaqa islaamaa kana kadhaallu qur'aana rabbiitii fi sunnaa rasuulaa irraa iyyi bootaan irraa barannu bakka kana malee bakka biraatii miti. Yaa ikhwaanii fillah، kanaaf akkuma reefu isiniin jedhe san Imaam Ahmad haadha mana isaa Ummu Saalihiin waggaa 30 hojii teennee guyyaa tokkollee fuula keessa waliin laalle jedhe. Obboleewwan kiyya، nam tokko itti dhufee gaaf tokko arrabse Imaam Ahmadii kana. Akka malee isa arrabsee isa xiqqeessee, ka funyaan kutaa jedheenii, ka maalii jedheenii isa xiqqeesse. Laakiin nama rabbi xiqqeesse malee namni nama xiqqeesseef homaallee hin taatu. Namni duuba itti bahee, "Yaa abbaa Abdallaa، namicha gowwaa akkatti si arrabsu kana maa ofirraa hin dhoggine? Maaf itti dhiifta sila?" jedhaniin. Imaam Ahmad waan jedhe dhageettanii, "Yoo nama kana kaan ofirraa dubbii itti deebisu taate qur'aanni rabbii hoo eessa jira ree?" jedheen. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما qur'aanni jedhu maal taheree dalagaa hin dhiiseeree qur'aanni rabbii jedheen. Yoo wallaalaan isaanii waa jedhe isaan nagayuma jedhaniin ka jedhu san irratti qara'e jechuu. Bara qur'aanumatu dachiirra deema jechuu. Bara rabbi isarraa haa jaalatu. Ummata keessa taa'ee akkasitti hadiisa rasuulaa barsiisaa ture jechuu. Nama rabbii guddaa sodaatu، nama rabbiin illee eeggatu. Gaaf tokko ilmi isaa Abdallaa ka amma jennu kuni maal jedhe beeytu? Abbaa kiyya isaa afarachatti taa'eetiin qiblaatti garagalee imimmaan akka malee irraa gadi yaa'u itti ol seene jedhe. Gaaf tokko imimmaan irra gadi dhangala'a، qiblaatti garagalee ol jedhee taa'ee afarachatti taa'ee akkasitti booya jedhe. Subhaanallah. "Yaa abba، maaluma taate? Ma akkanatti bootta?" jedheen. Maal jedhee deebiseef dhageette? "Yaa ilma kiyya hoo، teessuma tiyya ta qabrii keessa namni tokko na waa hilchine adda taa'u san yaadadhe akkatti taa'ee booyaa bari" jedheen. Ka namni tokko gartee gurfaa qabrii san keessa adda taa'ee akkasitti booyu itti ol seenee gurfaa qabrii ta adda tiyya taa'u san ka namni tokko kana booharsu hin jirre san yaadadheetiniin akkanatti booyaa bari, yaa ilma kiyya hoo jedheen. "Yaa abbaa، maa xiqqoo isii afracha kanarraa cinaatti irkattee ruuhii ta'e xiqqoo isii raahaa maangoosiif niree bara manguddoo itti san manguddoomee jira. Maa xiqqoo isii irkattee raahaa hangooniree xiqqoo isii maan irkatirree?" jedheen. Laa ilaaha illallah. Waan inni jedheen dhagayi. "Yaa ilma kiyya hoo، rabbii kiyya waliin irkadhee ciisee haasawuu saalfadhee bari" jedheen. "Rabbiin kenna namni na zakkare nama na waliin taa'u jedhe. Namni nama wajji taa'u irkatee nama wajjiin hin taa'ee nama wajjiin hin haasawu. Rabbii kiyya waliin irkadhee haasawuu ceem'ee bar hin saalfadhee rabbii kiyya wajjiin irkadhee haasawuu" jedheen. Subhaanallah. Maal jettan? Gaaf tokko namni wahii itti ol seenee, "Yaa Imaamu Ahmad yoo shi'rii hoo meeqa kam haffazde shi'rii?" jedhee gaafannaan, "Beeytii lama qofa haffaze" jedheen. Shi'rii mana lama qofa. Shi'rii meeqa haffazde jedhee gaafannaan, namni hadiisa 1,000,000 haffade، مليون واحد مليون ألف ألف hadiisa، nama hadiisa 1,000,000 haffazetti ol seenee, "Yaa aboo، shi'rii meequma haffazdee?" jedheen. "Beeytii lama qofa haffaze" jedheen. "Mee beeytii lamaan sanuu narratti jedhii" jedheen. Beeytiin lamaan inni haffate tame beeytu Imaamu Ahmad? إذا ما خلوت الدهر يوما فلا تقل خلوت ولكن قل علي رقيب ولا تحسبن الله يغفل ساعة. ولا أن ما يخفى عليه يغيب. أغنى وبس أغتيتنا فدجره. كناف إمام أحمد ولدت كتابة شوفيه بلبل اللي شوفته وفر غرفة وفيت ديبئه وفر تائه أتشين بودا ورد درسان الراقرو إمام أحمد غرفة كيس جرا بوهيتش إسا بلبل دوبان دقيني أكملي من كيسا بويا جرانين. إذا ما خلوت الدهر يوما فلا تقل خلوت ولكن قل علي رقيب، ولا تحسبن الله يغفل طرفة ولا أن ما يخفى عليه يغيب. أكن جل. وإذا خلوت بريبة في ظلمة والنفس داعية إلى الطغيان فاستحي من نظر الإله وقل لها إن الذي خلق الظلام يراني. لا إله إلا الله. إمام أحمد نمكناتي حملين إنسان مكرا ربي كيف تدعو بربادو قروا ربي إساهن هره قافتك وقافة دعو ديمو آخر قرتني أمري إسات كومي إسال عليه لك إسا بوي ما جرين كومي إسات نجيته يا بديتي كومي إننهو ودو كرا ربي كيف تقرتني جهادا قرين دوتي جرين ودو كرا ربي كيف جهادا قرين دوتي يا كوميتي سلبنك جرين جتشو. كناف يا إخوتي في الله إمام أحمد نمكناتي نمغرتني دنيا وفي الله عمري وفي الله خدمة غرتني كلمة لا إله إلا الله ألها هو تفكني ومن هدو إمام أحمدي كان فارسه نمنا كشافعي فاني أمة بغداد نمغرتني ألف ألف قهو كان يوكا مليون قهو كان نمني أكا إمام أحمد achi keessa inuu iyyuu hin jiru jedhe namni rabbiin sodaatu namni gartanii haraama rabbii irraa fagaatu colleen arjaan namni akka imaamu Ahmad hin jiru jedhee dubbate jechuudha. Rahimallahu imaama Ahmad وأسكنه فسيح جناته وحشرنا في زمرته يوم يوفى الصادقون بصدقهم يوم يتقبل عنهم أحسن ما عملوا ويتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. وبلي وانكي رب أمة قسيس وجنها كاسو نلي أمة قسيس أنها تاسسو. بارك الله فيكم وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولجميع المسلمين إنه هو الغفور الرحيم. حقا يروبرو سينانا مبراتي ولتي ديبنوتي أما نجايتي أولا نجايتي بلا إسنين جدا لما لا إله إلا الله محمد رسول الله جتشو جلق قدتي بر رسول ربي جالته ربي جالته كتاب ربي جالته من ربي مسجد ربي لكي أكتت قدتي برا. إمام أحمد ما جري لقيته هاتتيا قرآن ويتاني وقاكنني نحفظي فتجد ما يتن أتم سيربا كاني كان برسيفتي سيربا عمر سليمان جتا سيربا مالي جتا سيربا إبالو جتا مقام ما نتنما سيربا كان بين جرا قابتو كنا ما هي أجائبة نا أجائب سيسي مقالا كيس ولين ديمني فينفني كيس يو كتغري برا دفنولي ولين جدا يو كأورمو برا دفنولي ولين جدا يو كغراغي برا دفنولي ولين جدا سبحان الله ينقل فان yoo ka amaaraa bira dhufnillee akkuma ka amaaranyaa saniitti waliin jedha akkasuma godhatee waliin jedhallee sanuu sagaleellee akkuma isaa san godhe sila badana mana jedheen kanuma mara yoo maffazde ati kanuma mara yoo maffazde jedheen Michael Jacksoni Allahu Akbar bara nama akkasiitu jira. Waalaikum salaam magartu duuba kana mara waliin jedha duuba mee waliin jedhi si caqasaayu jedhan an ammoo humoo ajaa'ibaa kanaaf jedhaan nan dhageettanii ka Tigree kana bira dhaabannee kunoo karaa hin beeytaniimi karaa Asab hotel sanirra gabbeeytanii Asab hotel hin beeytanii hoteela Asab beeytanii biyyana. Ammoo namni na dhagaa hin jiru akkanaan sibiilatti haasa'a. Karaa Asaf hotel sanirra gad kunoo ganda Tigreetiimi. Naannoo sanirra gadi baane wallaahi akkuma jaraatti waliin jedha. Yoo haati akkas taate bari mucaan akkasii guddataa bara. Imaamu Ahmadii waan haati goote dhageette Qur'aana waggaa 10tti isaa haffaziifte. Kitaaba Rabbii qoma isaa keessa keettee bara. Qur'aanni Rabbii qoma isaa seennaan waswaasni shayxaana qoma keessaa baqatee bara. Nama Rabbiin gabbaru tahee Imaamu Ahmad. Namni Qur'aana Rabbii haffazee maal qaba beeyta? Man hafiza al-Qur'aana faqad istadraja an-nubuwwata bayna janbayhi ghayra annahu laa yuuhaa ilayhi jechaa jira bara. Waxyi matu ittiin godhamini malee waan silaa nabiyyii argate jedhan namichi sun namni Qur'aana Rabbii haffaze. Yaa Allah, subhaanallah, namni Qur'aana Rabbii haffaze, namni Qur'aana Rabbii haffaze waan silaa nabiyyummaa dhiheeffatee jira jedhan waxyiitu ittiin godhamne malee. Kanaaf Imaamu Ahmadiin haati ganamaan Qur'aana haffaziifatte. Hin dhageettanii? Rabbii kiyya hin dhageettanii? Hin dhageettanii? Amma hin dhageettanii? Hayyee waan Imaamu Ahmad kana shayxaanni sodaatee bara. Seenaa Imaamu Ahmad kana qajeelaan himuu yoo na barbaade anatu shayxaanni gartee akkana nu godhaa jira. Duuba Imaamu Ahmadiin qoma isaa Qur'aana keessa keettee haati waggaa 10tti haffaziiftee. Haati illee bara caabida nama Rabbiin gabbaru Qur'aana beeyti manumatti ilma ofii kana haffaziifattee maal goote beeyta? Ganama yoo inni ka'u salaata subii bishaan ho'iftee fi akka inni hin qorranne uffata itti gooteet bishaan ho'aa dhiheessiteefiit wadda'achiifteet harka qabattee guftaa ofii yookaa fooxaa ofii mataatti marattee deemteeni masjida biraan geettee masjidni fagoodha mana isaanii irraa bara. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Bukhaariitu masjidni manarraa fagoodha. Achi karaalleen dukkanaa deemtee masjida biraan geetteetiniin ol seeni jettiini bara. Mee ilaal dubartii saaliha waan isiin dalaytu. Akka guddate Imaamu Ahmad mana akkanaa kana keessatti yaanni isaa hundi maa inni beeytu yookaa yaanni haadha tanaa yaanni haadha tanaa kalaama Rabbii Imaamu Ahmad haffazuudha. Gabricha saaliha nama Rabbii isaa gabbaru Imaamu Ahmad tahuudha. Akkanatti isa guddiftee subhaanallahi haati. Booda kana gaafa Imaamu Ahmad darasaa ta'ee yookaa darsii qara'uuf biyya biraa deemu maal kenniteef beeytee? Meeshaa wayii kenniteef waggaa 16tti haati isaa deemi hadiisa qara'i jetteen hin taa'ini. Hadiisa rasuulaa deemanii qara'uun akka nama hijiraa gara Rabbiitti baheeti. Deem hadiisa qara'i jettee waggaa 16tti daa'ima bara daa'ima abbaan irraa du'e yataamaa waggaa 16 yataamaa jennaani bara adoo kenna ta'e. Silaa eega ballaganii yataamummaa wayi jirti. Waggaa 20ttuu yataamaadha jennee dhooggina. Achi haati ni geegessite. Siinqii siinqissitee fi geegessite. Maal siinqissiteef beeytu? Doolaara meeqa obboleewwan kiyya wanni haati kenniteef Imaam Ahmadiin gaafa inni biyya qaraatii deemu. Isinoo meeqa isinii kennite biyyan? Hin dhageettanii? Isin meeqa isinii kennite? Homaa isiniin kennine gaafa isin darasummaa deemtan. Abbaa Musab jirtanii? Abbaa Musab meeqa fudhattanii deemtan gaafa qaraatii deemtan isin maallaqa? Moo baddanii deemtanii isin? Hin ciccitaa? Abbaa Musab gaafa qaraatii deemtan meeqa fudhattan isin maallaqa meeqa siinqeffattanii deemtan? Imaam Ahmad waan haati siinqessiteef hin beeytaniimi? Maa inni beeytanii maallaqa kumaatama lakkaamuun kennineefi bara. Diinaaraa fi danaaniira jedhan kana maran kennineefi bara. Homaa hin qabanii isaanu. Maal kenniteef dhageette? Qixxaa 10 dhoyte. Qixxaa 10 beeytanii? Qixxaa. Hal ta'rifuun? Buddeena hoo beeytanii? Mee qixxaan eessa jira? Qixxaa ol darbaame. Mee warri qixxaa sun ashaabul qixxaa. Qixxaa 10. Qixxaa 10 siinqessiteef. Eessa keetteef dhageette? Shaaree huccuu ciccittuu wahiitti marteefiit. Qalqalloo keessa keetteefiit. Soogidda wayiillee waa homa gaggabaabduu wayii itti daddabalteefi deemi jetteen. Rabbitti si kennadhe rabbiin kenna waan itti kennatan hin balleessu nama jala deem qara jetteen. Astawdicuka Allaaha alladhii laa tadiicu wadaa'icuhu jetteeni bara deem qara jetteen rabbitti si kennadhe qixxaa 10 qofa kenniteef. Ni deeme duuba Bagdaad irraa subhaanahu wa ta'aalaa. Lukaan deemaa bara xayyaaraan hin deemne. Lukaan ofirraa itti gadi dhiise. Subhaanallahi bara akka warri har'aa taphaaf olii gad deemu hin deemne bara. Siyaahaa hin deemne, siyaahaa beeytanii daawwannaa daawwiif hin deemne bara. Akka warri har'a farshoo dhuguuf biyya ambaa keessa olii gad deemu hin deemne beeyte. Maaliif deeme beeyta? Yookaan baradoo gubbaa gangalachuuf hin deemne bara biyya faranjii kana bakka baradoo irra gangalatantu jiraa miti. Maallaqa hedduu baasanii saniif hin deemne bara Imaamu Ahmad. Laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah. Hadiisa Rasuulaa irraa baxsii godhuu deeme. Eessatti baxsii irraa godha beeyta? Rasuula Rabbii ganda isaanii dhaqe Madiinaa Makkaan. Bagdaad irraa ka'ee lukaan. Bagdaad irraa ka'ee lukaan Makkaan dhaqe. Karaa kanatti waan ajaa'ibaa ta'e. Karaa deemu kanatti hooma ajaa'ibaa ta'e. Yeroo 3 karaa bade jedhe. Karaan itti wal fakkaatee tara karaa kaan. Taree karaa badee yoo arge astaghfirullah jedhee dhaabbatee rabbi isaa kadhata. Mukkuree isaa. Rabbi isaa kadhatee astaghfirullah jedhee rabbi isaa kadhatee yaa daliila alhaa'iriin dullani jedha. Yaa rabbii nama dhama'e qajeelchoo karaatti na deebisi jedhee kadhata. Adda ofii deemaa baraa mukkuree isaa. Maal jedhe dhageettee? Fawallaahi jedhe rabbi kakadhe. Wayitaan kalaama san jedhee gadi geessu wannummaa wahii karaatti kana qajeelchu arga jedhe. Kunoo karaan kana jedhanii kaman agarsiisan arga jedhe. Wayitti an jecha san jedhee gadi geessu. Nunni beeytee namni nama karaa bade qajeelchu. Namni nama sodaate nagaya kennu eenyunni beeyta? Innahu Allah. Rabbii guddaa. Badhee namni aqlii qabuu keessatti badu. Kan namni qaruutee fi namni baliinni waa takka hin beeynillee itti wal qixaa achi keessatti badee bara karaa badee Imaamu Ahmad. Laakiin ammoo ihfazillaaha yaxfazka. Ihfazillaaha tajidhu tujaahaka. Rabbii kee waytuma nagayaan jirtu waytuma lafoo jirtu eeggadhu. Rabbiilleen karaatti si qajeelcha si tiisaa rabbiin. Inni rabbi ofii eeggatee rabbi ofii tiifateetiin hin jennaan rabbiin kenna ija isaa isa tiisee qaama isaa isa tiisee diin isaallee tiisee fi fuuldura isaallee haga guyyaa qiyaamaatti isa tiisee har'a namni malaayiina meeqatu iyyuu Jaappaanii fi biyyoota gartanii Chaayinaattillee maqaa isaa kana haffazeetiin hin jedha. Ahmad ibn Hanbal jechuu namni martuu isa beeka. Makkaan ni gale. Achirraa gara Yaman kanallee ni deeme. Maaliif beeyta? Abdurrazaaq ibn Hammaam nama jedhamutu achi jira hadiisa isarraa qara'uu deeme. Ammallee wayta Makkarraa gara Yaman deemu afuraffaallee bade karaa. Allahu akbar. Maali rakkoon akkana? Afraffaallee karaa bade siinqiin jalaa dhumte buddeenni sute bara buddeenni qixxaan haati dhoyteef sute karaa bade. Subhaanallah, maallaqa hin qabu, maal dalaga, akkamiin waa nyaata, eessaa waa argata? Odumaa karaa deemaa jiruu jara takka tawaa haamtee waa ayyidatturra dhufeeti guyyaa 3 kiraa jara bira dalagadhe jedhe. Maa jettan? Imaama bara nama hadiisa 1,000,000 haffazu, 1,000,000 hadiisa 1,000,000 haffaze jedhanii bara. Subhaanallah, miliyoona jechuun wayii waan takkaa lama akkasii miti. Abbaa Musab alfa jechuun 1,000 jechuun meeqa biyyan? 1,000 jechuun meeqa? Meeqa 1,000 jechuun? Doolaara 1,000 yoo isiniin jedhe meeqa jechuu? Adaadaa Yahyaa baankii dhaqii guyyaa boru doolaara 1,000 fudhadhu yoo isin jedhe meeqa fudhatta? Na dhageettanii? Na dhageettanii? Hin jirtanii? Sumayya doolaara 1,000 fudhu yoo isin jedhan meeqa fudhatta? Waalaikum salaam Oromiyaa. 1,000,000 jechuu? 1,000,000 hadiisa 1,000,000 haffaze. Achi kiraani galee jara waa ayyideet haameefiit maallaqa ofirraa fudhatee gara biyya Yamanitti achi ofirraa dabre. Halkan akkasitti gurdaa bulaa haga wayita salaata fajrii salaatuutti, guyyaa in sooma haga wayita aduun dhiituutti. Subhaanallah, akkasitti gartanii rabbii keenya abbadee rabbii keenya inni sodaannaan rabbiin keenya ilmi hagas geettu isa barsiise. Wattaqullaha wa yucallimukumullah, rabbii keessan sodaadha rabbiin isin barsiisa hin jenneere. Kanaaf ilmiin tuni waan rabbiin keenya nama barsiisu. Ummata akkanatti rabbiin sodaatee rabbiin eeggate rabbiin keenya barsiisee ilmi isaanii duniyaa gubbaarratti ol fuudhee haga har'aatti namni waan isaan hojjetan haasawaa amma naafi ati eessa akka jirru hin beeyne. Namni maaliin nu dubbata, sila khayriin nu dubbata immoo hamtuudhaan nu dubbatanii addaan hin beeyne. Yoo nuti duune maalitti gallaa hin beeyne. Kanaaf Imaamu Ahmad kuni rahimahullahu ta'ala mas'alaa 60,000 Rasuulli Rabbi akkana jedhe jedheetiin fatwaa itti godhe bara. Mas'alaa 60,000 qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam jedhee fatwaa itti godhe. Nama akkanaati beeyte. Fiigalaam mas'alaa 60,000 gaafatanii qaala Allahu ta'aalaa innu qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam jedhee nama fatwaa itti godhe Imaamu Ahmad. Nama gartanii of ol hin guddifne, nama gartanii ilmii tanaaf mataa gadi qabatee akkasitti gartanii rabbii guddaa tawaadu'a godhatee rabbiin isa barsiise. Kanaaf nama mataa ofii gadi qabate rabbiin ni jaalata. Yoo inni gartee mataa ofii gadi qabate rabbiin keenya tawaadu'a isaa dabala. Yoo inni mataa ofii ol fudhate ammoo rabbiin keenya mataa gadi isa deebisa, isa gadi cabsaa bara. Gaaf tokko namichaan tokko Imaam Ahmadii kana faarsuudhaaf dhufee Imaam Ahmad maal jedheen dhageette? Wallaahi jedheen rabbii kiyya ragaa godhe ani si jibba jedheen jecha kana irratti. Odoo zambii tiyya kana bira jirtu ka beeytu taate jedheen namichi isa faarsuu dhufee bara. Dilii tiyya odoo waan ani dalage dilii tiyya na bira jiru ka beeytu taate silaa biyyee mataatti na facaafta jedheen, silaa biyyee natti harta jedheen mataatti. Maa jetta imaam akkanatti rabbiin gabbari ka akkana jedhu kana maal jetta? Gaaf tokkotti dhaqanii Imaamu Ahmad yoo biyyi akka malee si faarsa, biyyi si jaalate akka malee si faarsa waan gaariidhaan maal jetta jennaan? Hattaa bakka waraanaattillee odoo aduwii wal lolan achitti si faarsanii maal jetta yaa Imaamu Ahmad jedheen. Subhaanallah. Bara waan ajaa'ibaati. Imaamu Ahmad kuni baarakallahu fiikum. Nama akkanaatti dabre nama gartanii guddaatu nu biraa dabre jechuudha. Ilmi isaa Abdalla ka jedhamu inni illee bara akkasuma guddise. Akkuma haati isaa isa guddiftetti ilma ofii guddifate Abdallaan. Beeytanii Abdallaan beeytanii ilma isaa Abdalla ka jedhamu qaba. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Imaamu Ahmadiin kun jedhe kopheen aabbaa jedhe kopheen aabbaa waggaa 18 godhate jedhe kophee takkatti. Laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah. Maal jettan? Aabbaan kophee takkatti waggaa 18 godhate jedhe. Akkamitti godhateti? Namni waggaa kophee waggaa 13 godhatu ni jira biyyaan. Isin amma godhattanii waggaa 13 dhiisaa waggaa 1 godhattanii caammaa. Maal jettan Aisha? Ji'a 6tti bitaa hin jirtanii ji'a 2 3 hin fixxanii waggaa 18 Imaam Ahmad kophee takkatti godhate. Maa yoo isiin asiin cittu in hodha jedhan. Harkaan hodhataa bara yoo isiin gara naan cittu gara naan itti hodha yoo isiin gara naan cittu gara naan itti dhaaba. Laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah. Imaama duniyaati bara namni akkana dalage. Adaa duniyaan tun qiimaa hin qabdu doolaara walaa yuuroo walaa maaliin tun bara qiimaa hin qabdu nama rabbi amane biratti. Wallaahi. Ji'a 3 4 irra dabarsinu bara haadha nu kophee. Imaam Ahmad waggaa 18 kophee takkattii godhate biyyaan. Yoo isiin gara naan cittu gara naan hodha yoo isiin gara naan cittu gara naan hodha jedhe abbaan akkasitti kophee takkatti waggaa 18 godhate jedhe mucaan isaa. Ikhwatii fillaahi ummanni dabree jira bara. Man hammiin isaanii gartanii aakhira. Inna lillaahi cibaadan futanaa طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. إن لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أمة كانت تدبري warri ganama galgala qur'aana rabbii qara'u warri hadiisa rasuulaa qara'u ustaadota guddootu dabre jechuu. Imaam Ahmad kun manni isaa martuu mana khayriiti. Ilma ofii akkasii guddifate. Haati mana isaallee saaliha. Waan ajaa'ibaa. Haati mana isaa saaliha. Haadha saalih jedhaniin illee bara maqaan isii. Maa jettan Ummu Aisha. Haadha eenyu jedhaniin jaartii Ummu Ahmad. Imaamu Ahmad. Haadha eenyu jedhaniin jedhe. Ummu Saalih jedhaniin. Maa jettan? Jalaa duutee bara gaaf tokko jalaa duutee. Subhaanallah maal jedhe beeyta? Waggaa 30 naa wajjin teette. Kalima takka keessatti wal hin dhabne jedhe. Kalima takka keessatti waggaa 30 guutuu wal hin dhabne jedhe. Maal jettan? Nama jaartiin isaa mana keessatti kalima takka irratti waggaa 30 wal hin dhabne akkam jettan? Isin guyyaatti meeqa wal lolta nama mee? Meeqa wal lolla guyyaa nama nu? Yookaan garii ofii wal araaramna, garii ijoollee teennan nu araarsa, garii obboleewwantu nu araarsa, garii nama ambaattu nu araarsa, garii ofumaa laallee fixanna, garii namuu callisee ofumatti rigeetiin dubbii ofumaasutti dubbiin, gariin bara akkasii ofumaasutti. Wal lolanii wal fixanii galgala ofumaa wal dubbisanii bara ganama wal fixanii balaa walitti buusan galgala ofumaa wal dubbisan. Garuu Imaam Ahmad Musaalihiin guyyaa tokko fuula walitti hin guurre jedhe waggaa 30 guutuu. Kanaaf yaa obboleewwan kiyya, rabbiin keenya rahmata nu haa godhu inshaa Allahu. Rabbi warra akkasiisan nu maraayyuu haa godhu, warra gartee walin lolle, warra ibaadaa rabbi irratti wajji jabaatu, warra gartanii xaacaa rabbi wajji dalagu, warra halkan leeylii ka'ee wal salaachisu, warra qur'aana rabbii waliin qara'u, warra yoo abbaan manaa ala biraa gadi bahe isiin ijoollee diin islaamaa irratti gartee qaraatiftu bira teettee qur'aana gartee caqaftuuf ijoollee isaati. Rabbi warra akkasii nu maraayyuu haa godhu. Rabbiin ilmaan illee ilmaan akka ummata duraanii rabbi nu haa hiru, nullee nu haa qajeelchuu, dhiirallee nu haa qajeelchuu, dubartiillee nu haa qajeelchuu. Baarakallahu fiikum. Seenaa ummata akkanaa kanneen yayyaadachuun guyyaa tokko tokko barbaachisaadha. Ulamaani keenya haqiiqatti hin qassarree dhima nutti himanii nutuyyuu gartanii hedduu hin caqafne, yookaan yoo caqafnellee dagata malee. Qalbii teenna tana rabbiin nu haa jiisu iimaanaan. Baarakallahu fiikum wa jazaakumullahu khayran. Insha Allahu aga salaata salaannee walitti deebinu na bira magriibni amma azaanamee jira. As hagasii gartanii dumtum fi ri'aayatillah. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.